hojito dadari boba figala le juruto wama kankiada garanko wama kankiada kununse tafsise kolfisise wolin tabate diri kena sun gowayo yogi damo wa jirani wa ibrahim ni makka Pertama safu cap semadi na ara guys ara goala gafazan diri ken Oromo keessatti dhiirri tokko shamara kabajee kunuunsee gammachiisee surprise godhee jaalalaan yoo kenneefi jaalala waliin dabarse dhiirri sun gowwaadha. I don't know why akkasitti I think shamarran keenya namoonni akkasiisu warrattumaa barate moo hinaaffaa ta'ee leelaa nagarin waan biraa ta'ee ani hin beeku. Hinafa tamo lugar bachuuf dhiirri teenan jirti dhiirri namni jaalala beeku guute walleen teenan beeti garuu awwala shamarran irraa akkami dhiira tokko akkatti qabatan dhiira tokko waliin akkamitti jiraatan kabajaa kennitee fi waan inni barbaadu guutee fi respect gootee fi wette dhiirri sunis sukunuun isa jaalata bakkeessii kennu dhugaadhaan karaa dhugaatiin lamsaarri fakkeenyaaf wayita karaa dhugaatiin siniin jedhu yeroo ammaa kana namoonni tokko laayifii yeroo dheeraa waliin dabarsanii fa'aa waggoota maalii karaa haraama ta'e waliin dabarsanii irraa bahanii ergasii waggoota kana booda nikaa ol godhatan sun xuruu miti keessa wal baruun akkasuma karama rabbiin isin yaayame saniin awwalumayyoo itti waliin dhuftan eega shamarra akka jaalattee kabajaa qabaatteef halaalfattee halaalaan kaza erga jaartii tee taatee booda min jagraalee miilallee saqqaltee hojjolteetti jaartii waliin halaala ergisiin halaala siidaa namni tokko wanni wal fuudhee waliin jiraatuuf gaarii laayifii gaarii jiru bareeda jiru raahaa jiru gammachuu waliin jiraatu kamistegaa jaartii tee waliin dammoo abbaan fedhe waan fedhaa jedhu atiin jechuun miila saqqali samitti ol saqqaleeti fataa jedhe maanna nama attisma maaliifi hataan jirtu haraamaa miti rabbi si hayyame jaartiin tee waa mara keetiidhaan jaartiin tee kafana keeti jaartiin tee satrii keeti jaartiin tee rusaa keeti gammachuus jaalalas kabajaadhaanis waan mara walii beekanii waliin dabarsan Senegalee lazaano dammoo ammallee dubartii irraa yoo ati kabajaa kennitee fi jaalala dhugaa kennitee fi yeroo kennitee fi waliin dabarfatte jarris kasan caalu sii kennan dhugaa sitti himaa jaalala san caalu sii kennan kabajaa san caalu bakkii san caalu sii kennan kana ka godhu ammoo sii jechuun hin kennitan argatta sitti saxxaal hitsaxxaal ati maankaan kennitee fi jarri akaafaan sii kennan shamarran akkasii kabaji bakka yeroo kenniif yeroo barbaada innaa dammoo ammallee amala shamraa keessatti yoo jiraate yaa isinirra beekee isin gorsuu kiyyaa miti yookiin dammoo isinirra wanna jedheeti miti maal isinii fakkaate wanni jechuu barbaade isinirra beekee osoo hin taane yeroo kenniif jaarti shamara gammachiisa dubartii waan guddaa sixootaa yookiin giiftii guddaa kenniteef yookiin dammoo giddaa ifoona bituuf hin qabdu yegiddi tola ifoona bituuf hin qabdu dubartii si jaalatu takkaaf karameellaa bittee yoo mana galteen karameellaa akka giiftiitti wayi martee taqallaltee yoo kenniteef sanuma sirraa gammadi shamara maaliif wanni biraa osoo hin taane waan saniif osoo hin taane wanni ati kenniteef sun waan guddaadha dhugaa rabbi wanni ati kenniteef sun akka waan guddatti fudhatan isaan maaliifi namni kun naa yaade bakka haalli yaadan naa yaada jechi jedhu san sammuu isaanii keessatti uumama waan ta'eef saniif gammada naa yaada na gammachiisuuf yaada akka nama jedhanii waa yaada lazzaano waan jiru gara yoo dandeettaa ifoona bittee firsaa koon hin jiru maashaa Allah namu haga humna ofiitiin wal gammachiisuun danda'a jechuu barbaadeeti makiinallee bittee ifoonallee bittee qabaannaan alhamdulillah dabalee rabbi si haa kennu.
no nana ma to kolle wayta shama walid dafalantan waanu mar walina wala jarad wayta sinjadu nama yigiddi kana warwaasa shamara takka wana tilaal qabdu keessa si amala si gaarummaa si hagam takka na yaadde ilmaangi akkamina guddisti saahiba akkam shamara akkam faamilii kee kabajaa qabdii fi anana kabaji kana wanni warwaasa malee bifaa fi kalari nuyu qabanneetu bareemaa jirra homaan hongoone isinii galee anna wallahi hagu beeku irraa asinitti malee ani isinirra beekeetii miti nallee folchaa yoo balleessallee isiniin jala ragoon hin jiru lammaffaa yaa I think fatoo pool beetii munaamina naa booliingii taphatan kana munaamuna gagadhiisne ture isaa irratti namoonni tokko ajjechaa turtan like pool beetii jechuun yookiin puuliin taphatan kun marti keessanuu silkii irraan qabdan puulii keessattuu ijoollee biyya namaa jirtan maa silkii irratti iyyuu walittuun taphattan namni walitti ergatee fagoo fagatti silkii puulii onnoo irrattuun taphata maznaanyaa beetii jedhama kunniin maznaanyaa jechuun like bakkee itti gammachuu siif jaartise nama tokko dabalattee bakka deemtee itti fataa jettu raatti gootu booliingi minaaman yagid faranjii qofa laaltanii yookiin habashaa qofa laaluun qabda namni keenyas baratuu qaba bakka akkasii sun amma biyya seenatti like onna akka puulii minaaman akka Itoophiyaa keessatti bakka kumaarii maalii minaaman akkasin laallama garuu akkaataan itti fudhatte Itoophiyaatti akkas ta'uu danda'a garuu biyya ambaa kanatti akkasii miti tokkoffaa biyya ormaa kanatti kumaariin taphatamuyyuu dhoorkaadha isinii galee dhoorkaadha lammaffaa ammoo raahaaf deema amma viidiyoo guutuu isinii gadhiise shamarran achi keessa jiran bakka taphan isaan keessa wal qabatanii namni kamiyyuu ijoolleen arabaa jechuun shamaraaf dhiira ta'anii namni guddaan kun faanti dhufanii booliingii taphatanii puulii taphatanii maalii taphatan jarri isaanii dhufanii uummata keenya akka itti yaadannani ganama mara adda baasnee barsiisuu qabna na fakkaate madaamin teessan bakka booliingii kana maali ምናምን warroon biyaraa jirta maali isin geessani hindeemasuudha ስለዚህ ችግር የለም አንድ ጀቻ ለማት ይወጣ ቢሶፍስ በርባዴው ሶንታን ጀስት ኢሲን ወሰደው